Osoo si qabu eenyuttiin dhaqaa si himootiin abbaa haqaa si haddanuu baasuu callaadhaa fi baaqaa kee malee barkaraan hundi namaa maqaa. Osoo si qabu gabrummaa hin fedhu baaqaa eegaan fuula kee dhaabbe nan dhaabbiin fuula makluuqaa eegaan fuula kee dhaabbe nan dhaabbiin fuula makluuqaa. Osoo si qabu eenyuttiin dhaqaa si himootiin abbaa haqaa si haddanuu baasuu callaadhaa fi baaqaa kee malee barkaraan hundi namaa maqaa. Osoo si qabu gabrummaa hin fedhu baaqaa ergaan fuula kee dhaabbe nan dhaabbiin fuula makluuqaa. Bismillah taatu jalqabni waa hundaa alhamdulillahi faarse rabbii guddaa. Diin islaam nuuf kenne diin caalu diin hundaa amantii tokkummaa tan janne wal qooda. Amantii namayyuuf laattu mirga guutuu tan dhabaaf miskiina si jata kaalaaltu. Tanaaf islaamummaa niimaa hunda caaltu shukrii rabbii keenya haa galchinu maratu. Tanaaf islaamummaa niimaa hunda caaltu shukrii rabbii keenya haa galchinu maratu. Amantii namayyuuf laattu mirga guutuu tan dhabaaf miskiina si jata kaalaaltu. Tanaaf islaamummaa niimaa hunda caaltu shukrii rabbii keenya haa galchinu maratu. Nagayaaf rahmataa ala ashrafil waraa nabiyyi diin islaam nu garsiise karaa. Aaliif sahabaasaa musliimoota maraa nagayni khaaliqaa haa jiraatu irra. Salaamtaafiin dhufee lammiitiyya arraa salaamtaa jaalalaa tan deemtu wanneerraa. Akkam nagaa jirtu hawaasa koo qaalii yaa maatii shahaadaa tan qabne madaalii. Yaa warra amantiin teenya taate takka warra funyoo diiniin wal qabanne harka. Qaamayyoo jiraannes baanee bakka bakka obbolummaan dhugaa waliif qababoota baronne walakka. Diiniif wal jaalannaa waliin qabnu shakka inshaallah boruus jannata haa godhu khaaliqni walka. Dhaamsi kiyya arraa waahee obbolummaa wahiin jechuu fedhe waa takkaa fi lama. Rabbiin nu farjoome caaltuu islaamummaa hedduu gajjabeeyse waahee obbolummaa. Innamal mu'minuuna ikhwatun barjacha khaaliqaa ergaan fuula kee dhaabbe nan dhaabbiin fuula makluuqaa. Osoo si qabu eenyuttiin dhaqaa si himootiin abbaa haqaa si haddanuu baasuu callaadhaa fi baaqaa kee malee barkaraan hundi namaa maqaa. Osoo si qabu gabrummaa hin fedhu baaqaa ergaan fuula kee dhaabbe nan dhaabbiin fuula makluuqaa. Jaalalti obbolummaa haada yoomuun jinne khannaa hunda caaltu tan rabbiin nuuf kenne. Namni rabbiif jecha waliif bane onne guyyaa boruus caayaa arshii jala waliin taa'a aduu hamtuu duraa gaaddisarra kaa'a. Hanni
obbolummaa tan nabiyyi rabbii awwala barsiise jalqaba makkatti wanni inni mul'ise nama bifaan addaa walitti obboloomse Hamzaa Qurayshirraa Salmaan Faarisirraa Bilaal Habashaarraa walitti tokkoomse caayaa shahaadaadhaa bar waliin teessise tanaaf obbolummaan diin islaam warqiidha rabbiif wal jaalannaan jannata waliin galuu hin qabnu shakkiidha arra nama jabaa dhaamsana kannate obsiisu leedhaatu dhaamsana dhaammate waahee obbolummaa dhaamsanaaf dabarasi dhaamsa obboleeytii tiyyatti naaf geessi jetteen natti dhaamte obbolummaa dhugaa eegaan fuula kee dhaabe nan dhaabeen fuula makhluuqaa anaaf sabboontuun obboleewwan diinirra wal barree waliin beeynu duraanii diiniin wal qabanne obboleewwan taane rakkoof bal'oo hundaa waliin qoddanne haala jiru hundaaf wal biraan baqanne qabnu waliin teenye harkannu waliin nyaanne dhabnu waliin teenye harkannu waliin nyaanne wal jaalala malee takka waliin soobne obboleeyti akkanaa bar rabbiin naaf kanne wal jaalala malee takka waliin soobne obboleeyti akkanaa bar rabbiin naaf kanne hedduun si jaaladhaa hiriyaa tokkaalii jaalalti tiyyaate hin qabdu madaalli bal'oof rakkoo hundaa na bira jirta gadda koon obsituu na waliin qooddata tanaaf siin jaaladhaa jettatis naaf beeki rabbi nu haala guubar rakkoo fi cinqii obbolummaan diinii akkana laal dhugaa khayri waliif yaade hamtuurraa wal dhorkaa yooniif miidhame khaantu isaa badiigaa hamtuu walittiin dhiisu sehee bar waan gaarii wanni waliif yaadu yeroo hunda khayrii osoon si qabuu eenyuttiin dhaqaa si mootiin abbaa haqaa si khaddanuu baasuu callaadhaa fi baaqaa kee malee barkaraan hundi namaa maqaa osoon si qabuu gabrummaa hin fedhu baaqaa eegaan fuula kee dhaabe nan dhaabeen fuula makhluuqaa eegaan fuula kee dhaabe nan dhaabeen fuula makhluuqaa